Guyyaan har'aa Maarchii 23 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaatti guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhuuf viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Kanneen akka Ameerikaa doolaara, Chaayinaa, Heewaan, Awustiraaliyaa doolaara, Indii Rupii, Yuuroo, Kaanaadaa doolaara, Paawundi Sterlingii, Saawudii Riyaal, Kuweet diinaar, Dubaay diraam, Joordaan diinaar, Israa'el sheqel, Omaan Riyaal, Qatar Riyaal, Bahareen diinaar kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa Waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kana faaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii sheerii gochuudhaan laayikii gochuudhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hedduu dabalee jira. Meeqa dabalee, biyyoota kamtu dabalee kan jedhu waliin ilaalla. Egaa yeroo sharaf maallaqa keessan kara biyyaa ergattanii of eeggannoo guddaadhaan ergadha. Yeroo kanatti rakkoon garaagaraa hin jira jechuudha karaa gabaa gurraacha. Kanaafiyyuu maallaqa keessa yeroo ergattan of eeggannoo guddaa godhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaan akka of eeggattanii fi gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 80 sharafaa oolee jira. Tiyaanuu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 134 tuqaa saantiba 00tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 18tiin sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 106 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indii Rupiin tokko 2 tuqaa saantiba 05 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indii Rupii tokko 2 tuqaa saantiba 01 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indii Rupii tokko 1 tuqaa saantiba 63 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 222 tuqaa saantiba 11 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Yuuroo tokko 182 tuqaa saantiba 80 sharafaa oolee jira. Awaash baankii Yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 52 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 83 sharafaa oolee jira. Tiyaanuu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 140 tuqaa saantiba 29 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 42 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 80 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterling tokko 256 tuqaa saantiba 22 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Paawundi Sterling tokko 211 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Paawundi Sterling tokko 207 tuqaa saantiba 54 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterling tokko 200 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii Riyaalii tokko 51 tuqaa saantiba 29 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii Riyaalii tokko 43 tuqaa saantiba 09 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii Riyaalii tokko 42 tuqaa
tuqaa saantiba 0.1 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi Riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 75 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaa doolaarri tokko 192 tuqaa saantiba 30 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 29 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 0.1 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 628 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 489 tuqaa saantiba 87 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 44 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 03 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 95 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 66 sharafaa oolee jira. Nitti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 271 tuqaa saantiba 65 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 61 tuqaa saantiba 26 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 500 tuqaa saantiba 94 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 00 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaarenidha. Bahaareen diinaarri tokko 509 tuqaa saantiba 00 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa baay'ee dabalee jira. Akkuma argitanii yeroo maallaqa keessan ergattan gatii sirreessifadhaatii ergadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina, laayikii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.